Sheekaa kam? Hoo sheekticha siirii bira dhaqee. Sheekticha siirii moo warra siirii dalgu biraa maal godhan? Girgira irratti kana waan haqaa sheektichi kanatti buum jetti girgira. Kun maali moo kun maali? Aboo. Leenjii Maaliin qaba asirraa? maali kun lugatti? Aboo sheektichaa na qabate qaa. Akkamitti si qabata? Harkumaan na qabate kana jee. Harkumaa immoo. Duba harkisaa maali kun? Kun Narra maali? jirta narra jirti. Adiin kun maali boo? Sheektichi lugatti warra siirii si qabate? Warra siiriin sheekticha siiriin na qabate harka. Seenumaa maal jettoo? Hay yoom arra amma Barbaadees dhabee waan. duuba arma gabbaa deete jemma. Haa barbaada kee du'eeti an sheek. Ayya hay waan addaati ammooti. Eessa sheektichummaan siirii godhu kun eessa ati dheeyitee jirtaa sila? Sheekticha. Hay. Maali yoo? Laa hawla wala. A'uuzu billaahi mina shaytaan rajiim. Maali boo maal taate? Maaliin ta'eoo? Ay dubbadhu waa duuba maali? Akumaan jira eega sheektichi harkaa na qabate booda. Akkam taate? Akumaan jira waan dhugaa rabbi. Laa hawla wala. Hay. Dubbatti amma maali kun maali yoo? Aboo sheektichaa na qabatee si. Guusi qabatu sana akkam taate? Narraa tara jiqaatimma. Ammoo an harkaan waan akka keessa tokko duuba ishee siirii biraa irra dhageen jirta. Hay waan kana ibsitu wayii si dalagina fakkaate immoo. Waan firratti na garree bar waan akkamiisin? Hawati maraataan adii tana firratti na gartooti. Hay amma dhugatti isheetichiisan siirii dalagaa isaa siirii godha amma. Woo akkana girgirarra waan akka waan addaa akkana bumu akkana itti walwala girgira kanarra. Illa. Woo wattu jeetuma akkanuma Akkami deeyte akkami deeyte oduu uummata barbaadduuti moo uummata ishee. Lafa uummata mujrimtoota otoon barbaaduutiin dhaqe achi dhaquun dhaban jeeti. Waliin jiran naan jettu duuba ilmaa hay waliin jiran naan jettu. Akkasittiin kan namee dhufee alma abbaa kiyya amma likkiin jiruu siin jee baran. Bara ammaa dhugaa sirriin jirtu oro guun silaaloo akka duraaniitiin miti yeroo fi hay hay amma qabamne gaya obboleessoo amma dhugaa kana kan irraa qaa obboleessoo. Aboo qaama mataa kan hunda hogganna balbala gurbaan. Akkamitti Ani waan kun maali hay aboo kee dhiqadhu ofirraa. dhugaa kun maali yoo Aboo gurbaan na qabate. Aboo Dhala maal? moo maal? Maaltiin beekan hay ana kan harkaanuun tuqoon akkam jeetiin tuqa Hin baane manarraa. hin baane haw haala yaalaa kafirraa baas kan gooti maa sheeka taani kana sheeka siree deengate sheeka nagiyaa galcheetiin mana isaanii kunoo mana galchee dhufe biraayi. Egaa kan uummata siirii qabna qofa gaamma amma daawwattoota qabna. Hai ammaa ol likkiin jiru ayyoon hin miidhames uummata san bootaa si geessiseetiin. Uummata bakka inni jiru si geesseetiin. Dhugaa kee. Yoon hin miidhaan dhufte ammoo Dhugaa waan keeti beektaa. dhugaa keeti hallayyaa kiyya. Ay ammaa bara ka tokko jijjiirtaa namaa kun akka duraaniitii miti. Eegaa iyyoo midhaan dhufte sichi garsiiseetiin uummata kanaatu kana godhee jettee. Duuba hoggaa achi dheeytu dhagee mee siima hoggaa achi ol seentu maal siin jaan akkam si godhan ati mujrimoota barbaade dheeytu uummataan seerrisan. Uummata barbaadaan dhaqee miti. Hoggaa ol seentu maal siin jaan. Sheektichaa tuutuutu taa'e qonnaan jedhe. Hay duuba si tuqame hoggaa ol seentu si tuqame moo. Akkana na godheetuma. Salaam alaikum naan jeetuma. Salaam alaikum beekan isaan uummanni siirii. Beekan. Hayyaa. Jalli sun deemaa Wayi. Yaa. Uummanni amantii ta'e sanatti hanjamaa miti. Akkanuma na tuqe. Akkanuma na qabate harkaan. Duuba akkam akkam mee fakkeenyaaf hallayya. An ammaa akumaan jijjiira. Kayeetiin si geessee bakka san firraa si Bikka barsiise. san na barsiisuu duran mootummaan bikka san dhaqee ka uummata keenya akkana fixaa jira isaan. Nama keenya lafarraa dhabamsiisanii barboo maal taate? Boo garaan namni oowwan amma. Garaa si oowwa. Garaan inni oowwa eegalee jire. Laa hawla walaa nuti gubanne. Isaanii cuma akkana yaa boo. Yaa garaan inni Ati hogguu isaan silaa boo qabdu obboleessa kiyya hogguun irra naqu san. Ane Akkam jettee deeggamee ati uummata kana gurbaa. gurbaan buruja qabaa ija na baase qaa. Ija na baase. Ija na baase gurbaan. Maali sirri si qaree hogguu ol seentu? Ani beeku uummanummaan isaa gibbummaan isaa guutuu bara kaataan itti dhaqee fi kaataan itti ol seenee uummata akkuma sani hin beeku ani fuudheetuma mana gibbii ol garagallee deemaa tumaan bira dhaqe namtichi. Dubbii hogguu ol seente qaxxituma isa bira dhayte. Qaxxitumaan bira dhaqe qaa. Qaxxituma moo? Nama ol seenu ni beeka jechuudha. Ni beekee. Jinnoota qabaa isaa gurbaan. Duuba nuti naafeetii handaqeetiin gurbaa sana kan taanetti qabaa jechuun jira. Akkasii yaadu jira maal tana achitti dhayitee dhufnaan. Atuu mataa kee asiin jaaladha. Akkanatti hin dhaqin. Ka'ee walumaani poolisii furannee deemna. Waraana poolisii yoo furannee deemne malee mootummaa malee. Kophaa teenya yoo yaane akkam jennee qabna ammaan tana. Ummu jiruwanii biraanii yaanii guyyaa wayi bira tattaanii bira ni ta'anii bira tattaanii akkam jijjiirte sababa teerra hay dhugumaan gurbaa seerii si godhee kam hayyaa hay dhugumaan gurbaa bira ooltee dhufte wallaahi hallayya hallayyaa dhugumaan gurbaa bira oole wallaahi daawwattoota gurbaan dhugumaan achi dhaqee dhufe kam. Yaa garaan na oolu. Garaan Ayyoo waa takka ta'e kiyyoo kiyyoo woo waa takka ta'e sitti dhaammadhee miti feetu booda. Garaan amma ni qabsiifna. Mataa keetiin ka'i naa bari bakka san ayyoo waa takka ta'e sitti gaafata. Amma- Ani warra biyya tiyyaati siituutu nama kiyya jeetiin si baafadhee miti ani. Haatee jechuun ammaan tana bootaa naa baruu qabda. Bootaa duuba deessan bootaa tana hin beeku. Mee kam jeetiin dhaqa duuba nama ol seenuu weetta. Bootaa- Yoo mootummaan itti ol seennee deeyne malee kam jennee deeyne ammaan tana. Bootaa sana ati ni beektaami? Ati amma dhabaatee jirta fakkeenyaaf amma gabbaan. Ni ana achi dhaquu ni deeyna. Wanni tun gizeen akkanatti chilaalu. Yoo ammaan tana kaatee naan tarkaanfatte malee kiyyoo lakkaan taa'uun naan tursiiftu na fakkaatti kiyyoo kiyyan. Nan tursiiftu wantoota. Hay. Nan tursiiftu dhugaa an ammaa garaan na oowwa. Garaan noo yaa baleessu. Akkam taane duuba amma kam jennee deeynaa? Akka jennee deemnu mallisi an ammaa yoon gabbee boodoon laalu uummanni kun akkuma na. Ana ammoo kana birraa riqaa ka'eeti boo maatii isaa miti. Waanuma kana birraa riqaa. Hay. Kana daraa kana moo. Akka inni kaa kanan. Maal inni waan inni ta'e hin beeku ani. Maaltiin beeka duban waswaasni na seene maaltiin beeka auzubillahi mina shaytaan rajiim. Kai boo birraa riqi kai. Kai riqi birraa. Alarkaanuu si tuquun. Hay. Hay. Abboon adeem dhiqadhu. Haa. Taate. Hay. Waan addaan nu qabate immoo irraa. Egaa daawwattoota. Laa hawla wala. Waan addaan nu qabate immoo. Hundoo sheetichi siiree gool seenu mucaan bara ka duraaniitii miti akkaan hin beekutti miti. Dhugaan isinii himan. Hay. Ka addaati sheetichi ka siirii jaabara. Sheetichi siirii akkana waa buum gubbaa godhaa. Mee kam jenneeti wanta kam jenneetiin dhaqamaan tanan. Isaan warri nan barbaadu mujrimootaa fi isaan jechuun waliin jiran warra haqa namaatii fi miskiina saamu. Laa illa amma mee dhiiroo akkamitti boo biraa dhiitee? Duuba amma kam jennee deeyne yaa hallayya. Amma mootummaa furannee deeyne moo bikka san? An kiyyoo. Kiyyoo an likkiin jiru. Likkiin jirtu bar dhugaaniin harkaaniis. Likkiin jiru. Garaan nama waajaa. Kunnoo waan an baatiin beekan waan diban. Akkanuma harkaan na qabatee jaa sirriin jiru akka duraaniitii miti wanti kun. Hayi. Waan ajaa'ibaatii mi waan addaatiin argaa jira wallahi. Waan hin taane. Kayi na dhaqqabi yaaboo. Ana amma kophaati yambaraan fi waswaayina seenan sheeyxaanni. Haya mootummaa biyya tanaa Auzubillahi mina si beeka. sheeyxaan rajimi waswaayina seenee jira. Mootummaa biyya tanaa si beeka. Mootummaan hin beeka mootummaa dhaqu mootummaan inni beekta ganda keessani. Beeyiseera ginduun ganda keessanii bara. Bar kan hin beekuu fi haa ati amma wal. Duuba ammaan tana mootummaa furanii ni dhayinaa. Dhayine. Mootummaadhaan ni qabsiifna. Sheekichi kun sheeka siirii dalagumi maal gubbaa darbe inni gubbaa gubbaa godhata. Gidduma isaa dheettaniiru Laa hogguu girgiraa gubbaa waa naqu maal naqa inni? Harka isaa akkana jiru malee ani waan inni itti dhaqe dhaqe wannuma sami bum jeetuma ka'u Haaruma moo? haaruma ka'u malee. Laa hawla wala. Duba kana akkam jennee? Taayi keessummatiin jeetuma akkana jeena qabate woon. Keessummatiin Keessummatiin jeetuma harka irra kaa'e. akka mujirmoota uummata hattuu saasan barbaadu. Duraan wajjin haasawaa dhaqee miti. Akkamitti Numaan usee waan giseen harkaan qabatu. Giseen harkaan si qabatu waa masaatu hunda yaadannee. Takkan dubbanne. Dhagaa daawwattoota qonnoo laa. Dhagaa waan jechaa jiru laal hallayyaan. Waan inni jechaa jiru dhagaa. Mujirmoota gartee uummata hattuu san uummata sheeticha keenya akkas godhe san saniif hin argin. Ganda isaaniiti. Hogguun ni dhaqa jechuun mujirmoota kana barbaadaa fi wajjin haasoo waa hunda qorachuuf dhaqeemi. Hogguu dhaquu harkumaan na qabatee jechuudha. Inshaallah waan kana haa waliin barru taana. Daawwattoota mootummaa furannee dhaquu qabna nuti. Inshaallah hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan nu tura. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nageetti.